Nagaa fi araarri ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos bakka isin jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u kabajamtoota amantoota gooftaa Yesuus Kiristoos. እዚህ ጋር ደግሞ ሌላ ትኩሳት jedhee namichi mee viidiyoo kana ilaallee walitti deebina. Durbummaan jaalala ta'uu hin danda'u. Akkamti yoo naan jettee inni bara durii hafee baay'isee. Bara kana namni si jaalate durbummaa qabdaatiin jedhee si gaafatu jira si jammar. Namoonni qabdaadhee si gaafatu iyyuu hin jiru si jammar yookiin immoo mucaa kana fuudhuudhaaf yookiin jaallachuu durbummaa dirqama qabaachuu qabdi jedhee dhiirri yaadu bara kana hin jiru. Maaliif barri bakka waan hundumaati ilaalcha keessa asaasa yaada keessa ilaalcha keessa bara wajjin mansanuu danda'u qabda beektaa. Egaa dubbiin akkuma isin dhageessanii argitanii daawwattanidha. Dubbii akkasii dubbachuudhaa fi jalqaba irratti maatii qabaachuun sirra hin jiraatu. Maaliifi biyyi kun biyya safuu fi safeeffannaa mataa ishee qabdu. Aadaa fi duudhaa mataa ishee qabdu. Seeraa fi heera mataa ishee qabdudha biyyi kun. Biyya addaggee miti jechuudha. Biyya akkasumaan akka biyyoota kaanii sochootu miti jechuudha biyyi kun. Kanaafiyyuu akka barsiifata hawaasa kanaatti akka nuti dhalannee keessatti guddannetti waan akkasii miidiyaatti baatee dubbachuudhaaf jalqaba nama maatii hin qabne ta'utu sirra jiraata jechuudha. Abbaa fi haadha kee fi obboloota kee obboleettii keedhaa fi nama of eeggannoo hin qabne ta'utu sirra jiraata jechuudha dubbii akkasii dubbachuudhaaf. Lammaffaa irratti immoo nama borgaayila dhaabachuu hin barbaanne ta'utu sirra jiraata. Sababiinsaa nama akka kanatti dubbatu dhiirri fuudhuu barbaadu jira jedhee hin amanu. Sababiin isaa maali yoo jettanii nama kana bor abbaan manaa bakka cidhaa fudhatee dhaqa, bakka boo'ichaa fudhatee dhaqa yookaan immoo bakka waamicha garaagaraa fudhatee dhaqa. Namni akkasii kun immoo waan hawaasi kun irratti waliin galleef safuu hawaasa kanaa waan cabsuu nama miidiyaatti dubbate gadi ta'eef abbaan manaa konfidensiidhaan nama kana duukaa harka wal qabatee deemuu jira jedhee waan hin amanneef jechuudha. Haa ta'uti irra darbee gaa'illi yoo ijaarame nama daa'ima bor dhalatuuf godhatuu fi nama keerii hin qabne yookaan immoo of eeggannoo hin goone ta'utu sirra jiraata jechuudha. Maaliif yoo jettee daa'imman ati godhattu bor mana barumsaa keessatti ilaa ijoollee warri haati ishee akka jettee miidiyaa irratti dubbattu jedhanii qubatti qabu. Ijoollee kana wajjin namni itti siqee waa nyaachuu barbaadus daa'imni ijoollee kana duukaa taphachuu barbaadus maatiin daa'ima ijoollee kana wajjin ijoolleen isaanii taphatan barbaadanis hin jiran waan ta'eef nama ijoollee bor godhatuuf illee keerii hin qabne ta'utu sirra jiraata jechuudha dubbii akkasii dubbachuudha. Isattaan immoo gaafa dubbii kana dhimma amantiitiin ilaallu immoo gaafa namni hafuurri hamaan itti seenee kallattiif daandii mataasaarra ooffachuu jalqabu maalummaa namummaa keessaa si baaseetu saalfii aadaa duudhaa saba kanaa si irraanfachiiseetu akka barbaadde gaafa si gulufu waan akkasii si dubbachiisa jechuudha. Akka amantiitti gaafa ilaalamu dubbiin kun. Kanaafiyyuu waa'ee wanta kanaa gaafan dubbachuu barbaadu yeroo tokko somni gaafa irra deddeebi'amu yookaan immoo hawaasni wanta tokko nuffee dhiisaa gaafa dhufu akka waan sirrii ta'etti fudhatamuu jalqaba. Sobnis akkasuma gaafa irra deddeebi'amu waan dhugaa ta'etti fudhatamaa adeema jechuudha. Intalli kunis gaafan ilaalu afaan Oromoo dubbachaa jirti wanta ta'eef Oromoodhuma natti fakkaatti. Garuu aadaa fi duudhaan Oromoo safuu fi safeeffannaan Oromoo maal akka ta'e hin beektu jechuudha. Oromoon dhimma fuudhaa fi heerumaa irratti durba durbummaa gattee akka waan gadhee tokkootti yookaan immoo akka waan rakasa tokkotti waan ilaaluuf bakka hin qabuuf yoo utuu durbummaa hin qabaatiin dhoksitee heerumte illee waan isheen qabdu duddarra buusee maatiitti deebisee sagantaa cidhaaf baafame sanarratti baasii hundumaa akka safuu fi safeeffannaa aadaa fi duudhaa Oromootti seeraaf heera taa'een maallaqa isaa yookaan baasiitti baasee hundumaarraa deeffata jechuudha. Isa arra isin iddoo barbaaddanitti waan barbaaddan gootanii maatiin qaanyii dhoksachuudhaaf dhoksee wal isin fuusisaa jiruti. Arra kunoo wanti suni bubbulee maal ta'a dhufee waan sirrii ta'etu miidiyaatti gadi ba'ee bifa kanaanii rakkina qabu jedhamee nuu dubbatamutti ka'ee jechuudha.
akkaataa kanaan isin miidiyaatti baatanii dubbattanii cirumasaa ijoollee keenyan nu jalatti dhiiga ijoollee keenya aarsaa seexanaa gootanii bakkayyuutti dhangalaachuudhaaf karoora isin baafattanii kaatanii qabu. Kanaaf iyyuu dhaamsi ani qabu maa inni miidiyaan kunii fi intalli kunii seeraa fi heera maariitiin akka aadaa fi duudhaa biyya Itoophiyaa kanaatti yookaan akka seera biyya kanaatti naamusa hawaasa kanaa wanna cabsu ijajjabinaan akka isaan gadi ba'anii dubbatanii fi birmadummaa kan kenne seera isa kamidha. Kanaaf jarri kuni seeraan itti gaafatamuu qabu. Miidiyaan kunis itti gaafatamuu qaba. Intalli dhimma kana gadi baatee biyya naamusa qabu keessatti safuu hawaasaa cabsitee akkanaa kanaan dubbatte itti nuu gaafatamuu qabdi jennee gaafatannaa jechuudha. Itti aansuun immoo warra dubbii hadhaa intala kanaa dhageessaniif karaa sooshaal miidiyaa tamsa'aa jira wanta ta'eef hadhaa intala kanaa warra dhageessanii fi akka amantii keenyaatti immoo dubbiin sagalee waaqayyoo maal akka jedhuun sheerii isiniif godha. Macaafni Hisqeel raajichaa boqonnaa 16:8 akkas jedha. Ani ammas utuun darbuu si ilaalee ati durba geessuu jaallatamtuu ta'uu kee argeen uffata koo sitti uffiseen qullaa kee akka hin mul'ifneef si dhokse si kaadhimadhe ati kan koo taatee si wajjin kakuutti galeera jedhee waaqayyo gooftaan kana dubbateera jedha. Kuni fakkeenyadha. Kanaaf iyyuu asirratti tokkoffaa intalli kun durba geessuudha. Intalli waa ishee dubbatamu kun durba geessuudha. Lammaffaa geessuu waan taateef inni maal godhee akkasumatti lafa argeetti dhaqee hin qabanne. Geessuu waan taateef bareedduu waan taateef maal godhee lammaffaa irratti hin naqate. Yookiis immoo hin kaadhimmate malee iddoo argeetti qabee duukaa hin ciifne. Sadaffaa irratti immoo kakuu wajjiniin gale. Kakuu wajjiniin gale. Kana sadan qabaachuutu irra jiraata gaa'elli tokko. Dhiiraaf durba gidduutti wantoota kana sadantu raawwatamuutu irra jiraata. Kanammoo baroota dheeraadhaa fi Oromoon isa ta'u Itoophiyaan guutummaatti wanta kana eegaa dhufani. Bara seenaa kana keessa garuu namoonni akka kee kun ka'anii waanuma dhoksaatti illee safuudhaan dhoksamee hojjetamaa ture. Amma leegaalii waan sirrii ta'uu gadi baaftanii dhiiga ijoollee keenya aarsaa seexanaadhaaf gootanii dhangalaasuuf qophaa'aa jirtu jechuudha. Kun hojii warra dukkanaa, hojii warra illuminaati, hojii warra gee, hojii warra leesbiyaanotaati kun. Akka dubbii sagalee waaqayyoo kanaatti gabaabseen waa'ee lakkoofsa sadaffaarra ishee ani kaadhe kanaa waa'ee kakuu dubbadheen dubbii koo xumur warra dhagaa jirtaniif. Waaqayyo yeroo baay'ee namootaaf yeroo kakataa turetti kakuusaa dhiigaan cimsaa ture. Kakuu moofaa keessattis, kakuu haaraa keessattis. Fakkeenyaaf Waaqayyo sanyii Israa'el 12 yeroo kakatutti akkas jedhe seera ba'uu boqonnaa 24 lakkoofsa 8 irratti Museen dhiigicha fuudhee namootatti facaasee ilaa dhiiga kakuu isa Waaqayyoo akka dubbii kanaa hundumaatti isiniif dhaabee jedhe. Dhiigicha fuudhee namoota kanatti facaase. Dhiigi kakuu ilmaan namootaa fi waaqayyo gidduutti barootaaf galamaa turedha. Kana qofaa miti. Kakuu haaraa keessatti yeroon itti dabalu Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 24tti Yesuus isa gidduu galee waaqayyoo fi namoota gidduu kakuu haaraa dhaabe. Dhangala'uu dhiiga isaa dhiiga Abeel caalaa wanta wayyuu dubbatu biraas ga'uu keessanii jedha. Akka asirraa argitanitti waaqayyo namootaa fi waaqayyo gidduutti kakuu haaraa dhaabee jedha. Kakuun haaraa kun immoo dhangala'uu dhiiga Iyyesuusiin. Kakuun namootaa fi kakuun waaqayyo gidduutti galame inni kakuu haaraa jechuudha. Kakuu haaraa keessatti kakuun namootaaf waaqayyo gidduu jiru Yesuus Kiristoos kanadha. Kana maaliif kaaftee yoonaan jettanii wanna qabxii tokkoof hin kaase. Kakuu waaqayyoo ilmaan namootaa dhiiraa fi durba gidduu gaa'ila namootaa gidduu kaa'e dhiigi bu'uu dhiiga durbummaa ijoollee durbaa keessa kaa'amee jiru sun kakuu dhiiraa fi durba gidduutti raawwatamudha. Akkasumaan waaqayyo hojii dhabee gaafatti dabbaramuu barbaadu miti kan inni fuudhee durbummaa ijoollee durbaa keessa kaa'eef. Durbummaa ati akka irra salphaatti fuutee haasoftu kana waaqayyotu kaa'e. Furrii gootee influenza.
Maal taate obboleettii ko dhimmichi akka amma ati rakasiisaa jiru kana miti. Tarii ergamni kunis biyyoota nuti guddanneerra jedhan keessatti hojjeteera ta'uu danda'a. Biyya kana keessatti garuu matumaa hojjechuu hin danda'u. Sababiin isaa biyyi kun mataan ishee aadaa fi duudhaadhaan biyya hidhata cimaa qabdudha. Wanti akkasii kun immoo gaafa inni deebi'ee dhalatu biyya namoonni callumeedhanii ilaalan miti biyyichi. Kanaaf iyyuu goraadee mandheessaa keessaa baasaa jirtan kana bakka isaatti deebisuutu isiniif mala jechuudha. Dubbii ati kaase keessatti namni bara seenaa durbummaa gaafatu jiraayii jette. Namni durbummaa ilaalee nama jaallatu, namni durbummaa ilaalee nama fuudhu hin jiru jette. Garuu dhaggeeffadhu sittin hima. Akka wangeela keenyaatti dubartiin yookaan durbi durbummaa hin qabne akka aadaa Oromoottis akka wangeelaattis akka dubartii rakasaa, akka durba rakasaa, akka durba gatii hin qabne, akka durba qoshaashaatti ilaalamte jechuudha. Waan ati miidiyaa irratti baatee akka ajaa'ibaatti dubbataa jirtu kun waan gaarii fakkeessitee dhaloota nu barsiisaa jirtu kun. Dhaggeeffadhu sittin hima. Leewwota boqonnaa 21 lakkoofsa 13 irratti akkas jedha. Niitii yeroo fuudhus durba haa fuudhu. Inni qomoo isaa keessaa durba haa fuudhu malee dubartii abbaan manaa irraa du'e kan abbaa manaa ishee hiikte kan xureeffamte ejjituus hin fuudhinedha. Wangeelli akka xuriitti lakkaa dubartii durbummaa hin qabne. Akkasuma Oromoon dubartii durba durbummaa hin qabne akka xuriitti lakkaa dugda ishee irra buusee manatti deebisa. Isatti har'a gadi baatee miidiyaatti waan dinqii gootee dubbattu kana. Kanaaf iyyuu ati maal jechaa jirta sirratti hin beekamne malee akkan sila dubbadhe akka dubbii hafuuraatiin yeroo ilaalamu seexanatu si keessa buufatee dubbataa jiraafidha malee kun yeroo ilaalamu akka duudhaa fi aadaa Oromoottis akka dubbii sagalee Waaqayyoottis xuraa'ummaatti lakkaa'ama jechuudha. Kanaaf iyyuu hundumtuu haa xuraa'u jechaa jirtaati. Ijoolleen durbaa hundumtuu yoo xuraa'an rakkoon qabuudhaan labsiin ati labsaa jirtu kun. Xuraa'ummaan chiggiree loomiidhaan natti labsaa jirtu kun moo maali kun? Maal fiddee dhuftee? Dhaamsan qaba. Amantootaaf, Oromoodhaaf, Itoophiyaawwaanotaaf. Dubbiin kun dubbii salphaa miti. Biyyi lafaa kun gadheerraa gara caalaa gadheetti adeemaa jirti. Dhaloota keenyaaf itti dammaquutu nurra jiraata. Waldaa keenyaaf dammaquutu, amantii keenyaaf irratti dammaquutu nurra jiraata. Kanaaf dubbii kana hidhannee mormina. Dubbii kana fakkaatanis hidhannee mormina. Fayyaa ta'a.